Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Thumma amma ba'd. Obboleen, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun gartee darsii hadiisa keenyaa 40 hadiisan fi siyaami. Hadiisa 40 waa'ee soommanaa dubbatu wajji ilaalaa jirra. Alhadiisu haadi ashar. Hadiisa 11ffarra geenye jirra. An Ibnu Abbaas radiyallahu anhuma. Gartee Ibnu Abbaas irraa gabaafamee, isaa fi abbaa isaatirraa illee Rabbi haa jaalatu. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedha: Cumratun fi Ramadaana. Cumraan gartee ji'a kabajamaa, ji'a Ramadaanaa keessa godhamu, tacdilu hajja, gartee hajjiidhaan walqixaa, ajriidhaan keessatti jechuudha. Ajrii keessatti hajjiin walqixaa. Aw yookaanuu ni je'ee ja'a duba. Tacdilu hajjatan ma'i. Akka nama na wajjin hajjetti Rabbiin isaaf lakkaawaa. Subhaanallah. Akka ergamaa Rabbii wajjin ati gaafa zaman ergamaa Rabbii san qunnamtee, isa waliin ergamaa Rabbii wajjin ati gartee hajjii gootetti siif qixxaattii jee duba. Hajjiin wal qixxaatti umraan ji'a Ramadaanaa keessa godhamu. Umratun fi Ramadaana tacdilu hajja. Umraan ji'a Ramadaanaa keessa godhamu hajjiin wal qixaa. Aw tacdilu hajjatan ma'i. Yookaanuu gartee hajjii nama na wajjin godheenuu wal qixaa je. Akkana gizee jennu ajrii keessatti baana. Hadiisni kun namni hedduun gartee wanni isaaf hin galin, umraan ji'a Ramadaanaa keessa godhan ajriidhaan gartee hajjii wajjin wal qixa malee gartee islaamummaa namaaf hin guuttu. Arkaanni islaamaa shanii, dirqama islaamummaa gartee namni qabeenya qabu tokko umrii isaa keessa yeroo tokko hajjuu qaba. Man istataa'a ilayhi sabiilaa, gartee namni dandeettitti qabu, namni hajjuu danda'u dirqamaatu irra jira. Yeroo tokko umrii isaa keessa hajjii godhuun immoo gartee kuni thawaaba hajjii sanii arkataadha malee dirqama amantiin sirra keesse ka hajjii san sirraa hin buusu. Arkaan islaamaa shanaffaa gartee hajjii san gartee siif hin guuttu bakka sanii, garuu ajrii keessatti, thawaaba keessatti wal qixa. Thawaabni namni gartee ajriin hajjii nama godhe tokkoo maali? Namni hajjii godhe tokko ni deebi'a kayoomi waladatuhu ummuhu jee ergamaan Rabbi. Diliin isaa hundi Rabbiin isaaf araaramee, dilii hunda Rabbiin irraa dhiqeeti akka guyyaa dura dhalate garaa haadha isaa keessaa beetti deebi'aa jee namni kun qulqullaawee. Hadiisa biraa keessatti, hajjun mabruurun laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjiin qeebalamtuun takka galatni isii hin taane yoo gartee jannatuma Rabbii san ta'e malee. Kanaaf dilii hunda gartee Rabbiin irraa dhiqeeti nama hajjii godhe tokko, yoo Rabbiin hajjii ta'e sirraa qeebale, akka guyyaa dura garaa haadha teeti irraa baatee deebita tokko. Lammaffaa borummoo jannata seenta. Akkasimi umraan ji'a Ramadaanaa keessa godhan thawaaba ajrii kanaa arkata namni sun. Kam akka guyyaa dura garaa haadha teeti irraa baatee deebita, subhaanallah. Rabbiin anaaf isiniifillee hajjii gartee ji'a kabajamaa kana keessa umraa godhuu Rabbiin nuuf haa laaffisuun isinin ja'a. Hadiisni gaa muttafaqun alayhi, Bukhaarii fi Muslimtu gabaase. Akkuma jenne ajriidha walqixa hajjii wajjin, akka gartee beektoonni ulamaa'iin hundi ja'anitti. Akkasuma gartee hadiisa kanarraa maal barra jennaan, ji'a kabajamaa kana, ji'a Ramadaanaa keessa namni Rabbiin isaaf laaffise umraa yoo godhe, gartee akka nama ergamaa Rabbiitiin wajji hajjii godhe. Kuni gartee guddina thawaaba inni arkatuma agarsiisuudhaaf hiree guddoodha. Namni jiruu ta'e keessatti ergamaa Rabbiitiin wajji hajjii godhu jechuun guddoodha jechuudha. Thawaaba ajrii guddaa gara garsiisuudhaaf akkana ja'ame, ilaa haddii sanii thawaaba arkataa jechuudha. Rabbii bira warra gartee Rabbiin laaffisee fi umraa ji'a kabajamaa kana keessa godhe, Rabbiin subhaana wa ta'aala thawaaba hajjiidha isaa kenne Rabbiin nu haa taasisu. Akkasuma gartee hajjillee Rabbiin warra laaffisee fi waliin hajji Rabbi nu haa taasisu isiniin ja'a. Hadiisni 11ffaa kana fakkaata. Hanga hadiisa itti aanutti walitti deebinu nagayaan naa turaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.